Akkuma dabartetti diinaan Islaamaa akka diinaa Aadamii fi diinaa Nabiyyallaahi Nuuhii fi Nabiyyallaahi Ibraahim ta'e, Nabiyyallaahi Ismaa'iil illee wajjiinuu akka kana ta'e beeynee jirra. Ammallee ittuu aansinee Nabiyyallaahi Ibraahim alayhi salaam isaa fi ilmi ilma isaa, akaakoon isaa Ya'quub alayhi salaam, diinaa Islaamaa kana ilmaan isaatii dhaaman. Diinaa Islaamaa kana maal jedhaa gartee Rabbiin? Wawassaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Ya'quub, yani millaa tana diinaa irratti jiraate kana Ibraahim alayhi salaam, Ibraahimiin Rabbiif Islaamaye kuni millama tana ilmaan isaaniitiif dhaame, ilmaan isaatiif dhaame. Ya'quubillee akkuma san diinama kana ilmaan isaatiif dhaame. Maal jedhanii dhaaman jarri lachuu? Yaa baniyya inna Allaha astafaa lakumuddiin falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa ilmaan tiyya jedhan namuu, Rabbiin diinaa kana isinii file, isinii maraxee, diinaa Islaamaa kana, falaa tamuutunna, hin du'inaa kaa Islaamummaa irratti malee, osoo Islaamota hin tahin hin du'inaa jedhaan. Akkana jechuun Islaamummatti jabaadhaa, gad hin dhiisinaa, itti rarra'aa jechuu, haga gaafa duuti isinitti dhuftutti akka Islaamummaa irratti gaafa san duutan. Akkuma san ittuu aansee Rabbiin Ya'quubiin alayhi salaam, akaakoo Ibraahim kana irraa wayta dubbate Suuratul Baqaraa keessatti maal jedha? Am kuntum shuhadaa'a idh hadara Ya'quuba al-mawt idh qaala libaniihi maa ta'buduuna min ba'dii qaaluu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaa'iila wa Ishaaqa ilaahan waahidan wa nahnu lahu muslimuun. Bira jirtuu isin gaafa Ya'quubitti duuti dhufte, gaafa ilmaan isaatiin jedhe, wayta sakraa keessa jiru, wayta abbaan waan jabduu ilmatti dhaamatu? Wanti jabduun abbaan jabaan dhaamatu maalile? Diinaa Rabbiiti. Yaa banii, akkuma gaafa duraa jedhe san, maa ta'buduuna min ba'di, na booda maal gabbaruuf jirtan? Karaa an irratti isin guddisee irratti isin dhiise kanaan achi deemuuf jirtan moo asirraa miliquuf maquuf jirtan? Akkana jechuun isaa jabeessaaf jedhaan, akka se'aahanii diinaa kanatti rarra'aniif jedhaan. Maal jedhaniin jarrillee? Karama inni irratti guddisee irratti dhiise kanarratti jiraanna jedhanii qalbii abbaa gad deebisan, abbaa deemaa biraa deemaa jiru. Na'budu ilaahaka jedhanii, Rabbi makaan kee ka ati gabbartu, ka gabbaruu nu barsiifte, isuma tokkocha gabbarra. Wa ilaaha abaa'ika, ammallee gabbaramaa abboota keetii ka ta'e inni ammallee Ibraahimii fi Ishaaqii fi Ishaaqii Ismaa'iili, Rabbii abboota keetii san, gabbaramaa abboota keetii san gabbarra, ka biraatii miti. Ilaaha waahidan, haala inni gabbaramaa tokkocha ta'e, isa malee haqaan gabbaramaan kan jirre ta'e. Wa nahnu lahu muslimuun, nu isaaf Islaamoyne jedhan. Akkasitti qalbii abbaa gad deebisan. Akkuma san Yuusuf alayhi salaam maal jedhee Rabbii isaa kadhate? Tawaffanii muslima wa alhiqnii bissaalihiin. Muslimumma irratti najjeesi, Islaamumma irratti najjeesi, tuuta saalihtootaatti na dhaqqabsiisi, isii keessa na galchi jedheen Nabiyallaahi Yuusuf alayhi salaam, ilma Ya'quubi kana. Duuba irraanuu Muusaan alayhi salaam eega Rabbiin agartee zamanni turee jedhe Bani Israa'elitti Muusaa erge. Diinaan Rabbi ittiin erge ammallee diinaa Islaamaati. Kanaafuu maal jedheen tuuta isaatiin Muusaan alayhi salaam? Tuutti isaa rakkinna keessa jiran kanarraa itti boonnaan gadi qabbaneessee gorsa kenneefi. Maal jedhaan duuba? Yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi fa alayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Yaa ambato, yaa tuuta tiyya, yoo Rabbii keessanitti amantanii jiraattan isumatti tawakkulataa, isumatti irkadhaa yoo muslimtoota taatan. Akkana jedheen Muusaan alayhi salaam. Kanumarraa ka ka'e diinaan Muusaan itti waamu diinaa Islaamaa tayuu waan beekaniif tuutti falfaltootaa ka Fir'awna walitti qabe akka isaa tumsaniif, akka Muusaa fi Haaruuniin hinjifatanii isaa tumsaniif walitti qabe, wayta Muusaa fi Haaruun haqaan Rabbi biraa dhufuu beekanii sujuuda Rabbiif jecha bu'an haqiiqaa arganii, wayta kana isaan jedhan Fir'awna itti dhaadatee isin fafannisee harkaaf miila keessan faallatti isinirraa ciccira harkaa fi miillin keessan jedheen Rabbii ufii kadhatan duuba. Rabbanaa afrigh alaynaa sabran wa tawaffanaa muslimiin. Yaa Rabbii keenna sabrii nutti gadi maddisi jedhan. Maaliif ree? Jabeenna haalaattu wayta san keessatti akka hamaa. Yoo Rabbiin sabrii jabduu namaa kenne malee azaaba inni ittiin dhaadate kana azabamanii diina kanarratti hafuu dhabuu sodaatanii afrigh alaynaa sabran jedhan. Sabrii gadiin nu dhaabdu nu kenni jedhan. Islaamummaa irratti nu ijjeesi jedhan. Islaamatti waamaa isaa beeynan akkan jedhan. Kanaayyuu miti, Fir'awnanu gaafa bishaan bu'ee Rabbiin agartee isaa bishaan fudhachiisee gharraqame yookaa dhidhime, gaafa san maal jedhe? Du'ee hubannaan, aamantu annahu laa ilaaha illa alladhii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana minal muslimiin. Fir'awn akkana jedhe, ani amma amane jedhe. Eegaa aakhiraa arge beeyta, eegaa aakhiraan itti mul'atte akkana jedhe, ani kunoo amane. Maalitti? Haqaan gabbaramaan Rabbii baniin Israa'iil itti amante malee akka hin jirretti amane, ani muslimtootarraa tahe kunoo ammarraa jedhe. Haa ta'u irraa hin fudhatamne. Eega aakhiraa ijaan arge iimaanni irra hin barbaadamne, kanaaf irraa fudhatamuu dide jechuudha. Kanarraa ka fudhatamu duuba diinaan Muusaan dhufeen diina Islaamaati jechuudha. Kanarrattu Nabiyallaahi Suleymaan alayhi salaam Rabbiin isarraallee wayta nuu hime, wayta xalayaa mootittii Yamaniif erge maal katabe? Innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi arrahmaani arrahiim allaa ta'aluu alayya wa'tuunii muslimiin. Islaamaya natti koottaa jedhee waraqaatti xalayaa itti barreesse. Islaamatti seenaati. Isiinis eega dhufte mootittiin Saba'a sunis maal jette? Rabbi innii zalamtu nafsii wa aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi rabbil aalamiin. Ani yaa Rabbii kiyya, ani kanaan dura shirkii irratti jiru saniin nafsee kiyya miidhee jira. Amma immoo Suleymaaniin wajjiin Islaamaye gara kee deebi'e jette. Kunis Islaamummaa irratti jiraachuu isaanii mul'isa. Ammas Hawaariyyonni Iisaa, filamtoonni warra sahaabaa isaa jechu, gaafa Iisaan man ansaarii ilallaahi jedhe, namni karaa Rabbii kiyyaatitti naa tumsu eenyu jedhee gaafate, maal jedhan? Nahnu ansaarullaahi aamannaa billaahi washhad bi'annaa muslimuun. Aala Imraaniin keessatti, Suuratul Maa'idaa keessatti washhad bi'annanaa muslimuun akkana jedhan hawaariyyoonni. Ragaa nuu ta'i nu akka muslimtoota taane jedhan. Idan diinaan Nabiyyallahi Iisaan ittiin dhufellee Islaama jechuudha. Eessaan diinaan nabiyyootaa diinaa Islaamaa malee diinaa Yahuudaatiif diinaa Nasaaraatiin waamame hin jiru jechuudha. Inna diina inda Allahi al-Islaam ichi deebichi dubbii. Kanaafuu nabiyyoonni Rabbi hundinuu kanaan ergaman, Islaamummaan ergaman, afaan afaaniinillee tuuta ufiititti haa ergamanii, hiikkaan diinaa isaan ittiin ergamanii isa kana. Kanaafuu diinaa Islaamaa ka jedhamu. Akka diinaa waan mara uf keessaa qabuutitti isa kana jechuudha.